Yaa. Please, please. Nama tokko hin ta'e. Suuta, suuta, suuta. Suuta, suuta. Dhaabadhaa, qofa, dhaabata. Cabaa bakka ta'e. Cabaa bakka ta'e. Sagantaa keenya eegaluu deemna. Dura dursoo akkam nagumaa jechuun barbaada. Calqaba irratti tartiiba sagantaa keenyaa isinitti hima. Yeroo xiqqoo jala waan darbeef tartiibni akkaataa duraan sagantaa itti baafanne sanitti deemuu dhabuu mala yookaan immoo akkasitti deemuu hin dandeenye. Kanaaf iddoo jirurraa tartiiba sagantaa baafannee isinitti himna jechuudha. Kanaaf keessummoonni iddoo ni qabateedha. Kanaan jedhee jira tartiiba Ifa akka nu ibsutti. Dukkana ifa ibsee fakkaata. Mucaa ifa. Inni kun simannaa Jawaarii sunis amma raawwatee jira. Jawaar seenee jira. Kanaaf dhimma isaa. Abbaan waltajjii sagantaa biyyaa Ik voel wat meer licht. Ni ibsa jaa amma ibsee jira jechuudha. Sagantichi eebba manguddootaatiin ni eegala jedha. Innis itti aanee dhufaa jecha. Maqaan koree simannaa dhimma eebba kitaaba Jawaar Mohammadii fi qophii guyyisaa irratti ibsa gabaabaa ni taasisa. Inni itti aanu walaloon mata dureen isaa "Hin Gaabbu" jedhu dargaggoo Saadaatiin ni dhiyaata. Fuulota kitaabichaa keessaa keeyyanni 2 hirmaattootaaf ni dubbifama jedha. Itti aanee sirni gurgurtaa kitaabaa kallattiidhaan ni eegala. Yeroo sanitti ammoo waa'ee bishaanii fi akkasumas ammoo wanni xiqqoo afaanii qabamu ni raabsama. Itti aanuudhaan sagantaan marii obbo Jawaar Mohaammadiin ni gaggeeffama jedha. Erga sagantaan marii gaggeeffamee booda ammoo namoonni gaafii qaban gaafii fi deebii ni adeemsifama. Erga gaaffii fi yaadonni mana keessaa ka'anii booda obbo Jawaar Mohaammad gaaffilee fi yaadota mana keessaa ka'an irratti ibsa gabaabaa ni kenna. Ergasii sagantaan sirni nyaataa ifatti ni eegala. Sagantaa sirna nyaataa booda sagantaan keenya har'aa eebba maanguddootaatiin ni goolabama. Erga sagantaan goolabamee akkuma baratame biyya kanatti galmi dhuma sagantaa bakka gahee qulqulleeffama namoonni muraasa nyaatanii akka tola baratan isin gaafanna. Kanuma. Sagantaan sagantaan itti aanu sagantaan keenya jalqabaa obbo Haaruun jalqabama. Obbo Haaruun sagantaa keenya jalqabaa nu beeksisuun eegala jechuudha. Galatooma. Yaa galatooma, sagantaa jalqabaa manguddoonni yookaan hayyoonni sagantaa keenya eebbaan banu. Manguddoonni yookaan hayyoonni nuti qabnu isaan eebbaan banuu danda'an. Doktor Baqqalaa fi Abbaa Xillaatti gara waltajjii dursuu jedhan. Amiira. Amiira. Manguddoonni keenya hayyoonni keenya. Maal na gaafatan? Bakkii istaandii reefuu sana. Wannaa Itti reefu. kennite? Ee. Ilmaan keenyas warri manguddoo hundi keessan baga irraa dhuftanii ilma keenya, obboleessa keenya, haadha haadha warraa wajjin baga Waaqa nagaa nuu fide. Baga nagaa wal waaqni mee Waaqni lafa nagaa isin oolche, lafa nagaa isin haa buusu. Amaa duraa dhoo, amaa duraa dhoo. Mee Rabbi akkanuma ilmaan Oromoo wal qabee akkanumatti wal argitee afaan tokko haa taatu, afaan tokko haa taatu. Ilmi keenya immoo waggaa hedduu umurii isaa guutuu waan hojjete dhaloota isaa irraa kaasee macaafa kitaaba tokko irra kaa'ee barreessee har'a asitti eebbisuudhaaf kan argamu seenaa mataa isaa duwwaa osoo hin ta'in seenaa macaafa kana keessatti qabatamee jiru, seenaa qabsoo saba Oromoo waan isaa wal irra jireenya isaas waan sababa. Mee Rabbi akkanuma sammuu isaaf haa kennu, isaaf haa kennu. Nama ammas durisii yaada saba isaatii, nama saba isaatii yaadu isaa godhu. Mee Rabbi akkanuma Oromoo afaan tokko godhee walii galchee nama Oromoodhaaf ta'u isa isaa godhu, isaa godhu. Egaa guyyaan har'aa guyyaa eebba waggaa dheeraa umurii isaa guutuu irratti dadhabee ijoollummaa isaa irraa kaasee qabsoo keessatti eegalee qabsoo Oromoo kan du'e lafaa kaasee asiin ga'e kanaan amma gaa Rabbi ammas isa haa uffatu, haa uffatu, afaan tokko nu haa taasisu. Egaa buraa jiraadhaan isiniin jedhaa, isaanis immoo haadha warraa isaa wajjiniin Rabbi isaan haa jiraachisu. Egaa kitaabni kun kitaaba hunda keenyaaf seenaa saba Oromoo, seenaa qabsoo Oromoo waan qabateef hundi keessanis bitadhaa jedha asumaani. Galatooma, bulaa jiraadhaa. Waan laaffanaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraansee baga nagaan dhuftanii dhufti keessanii turuu sagantaatiif dhiifama isin gaafanna. Rabbiin nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Keessummaa keenya tanallee keessummaa faana qabbanaa nu haa godhu. Rabbi umurii jaraa haa dheeressu. Keessattuu keessummaa haarawaan nu keessatti argama. Keessummaan haarofti sun aaddee yookiin Doktor Ilillii Jamaa jedhamti. Kunoo isaanii du'aa illee nu godhanii fi Rabbiin umurii isii haa dheeressu. Rabbi waan hamtuu jalaa isii haa baasuu. Maaliif jennaani, gaafa hamtuu san hamtuu jedha Jawaariin nu dhaqqabde. Jawaariin illee umurii Rabbi haa dheeressu. Nullee Rabbiin Oromoo guutuu afaan tokko haa taasisu. Walumaa gala Oromoo Rabbi karaa tokko haa deemsisu. Oromoo gara gara deemtuu fi Oromoo gara tokko. Oromoo hayyuu ibsaa beeyte, Oromoo karaa isii beeyte, Oromoo galma itti deemtu beeyte wal faana deemtu Rabbi nu haa taasisu. Kana irratti sa'a illee waan karaa dheeratee fi dhiifama nu godha. Galatoomaa, fayyaa ta'a. Yeroo yaada itti deemna, fayyaa ta'a. Galatoomaa, maqaa qabeenyaa gara iddoo isaanii. Maanguddoo kan galatooma jechuu barbaadna. Itti ammoo koree hawaasa keessaa yookaan immoo koree simannaa keessaa obbo Dassaalee haasaa gabaabaa dhimma dhufaatii Jawaar kana irratti waan gabaabaa nu jedhu. Kanaaf kallattumaan waltajjii gara obbo Dassaalee. Obbo Dassaalee, gara waltajjii. Hamilee, hamilee, simadhaa. Hamilee, hamilee. Dursee galatoomaa, akkanatti nu dhiyaatee dhufuun keessan kabaja Jawaariif qabdanii fi galatoomaa. Ittaansee keessumoonni keessumaa galatoomanii ulfaadhaa isin jechaa jiru jechuudha. Kan bira egaa Jawaar dhufe waan lamaaf dhufe. Tokkoffaan akkuma jedhame kitaaba barreessee, seenaa barreessee, seenaa inni barreessee jechuun seenaa jechuun seenaa Oromoo jechuudha. Kanaaf kana bitannee haa dubbifnu, waa hedduu irraa baranne jechuudha. Lammaffaa immoo uummata isaa, saba isaa wajjin marii gochuuf, kanaafuu isa sitti himaane jechuudha. Kan biraa egaa hawaasni kan ittiin beekamu naamusaan beekama. Bakka hundattuu naamusaan beekama. Akkasumas akkuma baramnetti akka itti fufnu abdii qaba jechuudha. Kanaaf yeroo gaarii qabaadhaa, galatooma, amma nu jira, ulfaadha. Sagantaan galatooma, hamileedhaan gara teessoo isaanii. Hamilee, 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 hamilee. Hamilee, hamilee. Yaa ittaanee kan dhiyaatu walaloodha. Walaloo mata dureen isaa "Hin Gaabbu" jedhuun dhiyaatan. Innis ammoo dargaggoo Mu'aaz Abdusalaamiin. So akkuma kitaaba mata dureen walaloonis "Hin Gaabbuudha". Har'a guyyaan amma hin gaabbine ta'a jecha. Kanaaf Mu'aaz gara waltajjiitti. Mu'aaz gara waltajjiitti. Dargaggoo Mu'aaz gara waltajjiitti. Manaa dhufa. Dallaa dullacha kalee, daangaa qoree kalee, karaa cufaa barbadaa abaarsa seennee bullee. Galaana dhiiga hammeenyaa, dafqa dhiiga dhabuu beenyaa keenyaa. Nyaa ormi ittiin qabeenya. Qonnee facaafannee hamtuun ormaaf kennaa, ijji callaa goomtee bara abjuu miti garaan keenya. Eeyyeen bara sana. Hin gaabbu, cabseera roorroon du'a keenya. Ifa sobaa jaamsee, dhugaas qotee baasee, raasee qeerroof qarreetti hunda kaasee. Diina cabsee qilee buusee, Oromummaa boonsee baasee, waloof galee biyyaaf ciisee, wal gaargaarra jedhee labsee. Garuu isa hidhuuf gartuun gantuun waadaa cabsee, hin gaabbu yoomiyyuu waan kalee dabarsee. Qoosaatti hin dhufne jijjiiramni har'aa, meeqatu wareegamee baay'een hafe galaa, meeqatu ilmaan dhiisee badee isa nyaate galaanni, hagamtu hidhamee dukkana as jalaa. Tana guutee dhabnee kaan dhabamaan argaa, jaamanii dhumanii dhabne goottan sana malee qoosaa miti akkan wareegamte. Har'a ammoo wallaalee cabsee waadaa kalee, dimokiraasii galtee mootii abbaa irree, faayidaa ofii malee ce'umsas awwaalee, sabdaneessa miti abjuu haadhaa malee, mootiin biltsiginnaa har'as akka kalee nageenya hin barbaadu dhiiga lammii ba'ee, kanaaf hin callisu nan dubbadha dhugaa, yoomiyyuu hin dhaamtu balaqqeessi haqaa. Hidhannoonis miti kaleessas kan dhufe maqaa, har'as ta'uu baannaan galmeerraa isaan haqaa. Jedhee karoorfatee jawwee murteeffatee, dirree dirra tabbaatti dhugaa facaafatee, masloomsee kunuunsee hidda jabeeffatee, dhandhamni mi'a isaa firii rarraafatee, ani hin gaabbu jedhee kitaabaan qabatee, hunda akka beekuuf iccitii dhokate, goota abbaa biyyaa Jawaartu dubbate. Argaa hawwii hundaas biliqqeessi mul'ate, kaleessa hin sodaanne har'as hin ifanne, jabaan sabaaf qaalii kan dhiirraati deesse. Barreessaa Walaloo Saadaat Elemoo. Saadaat, hedduu galatoomii. Saadaatiin gara teessoo isaatti. Hamileedhaan simataa. Ittaanee kan dhiyaatu kitaaba Jawaar yookaan Hin Gaabbu jedhu keessaa fuulli tokko ni dubbifama. Kanaaf kitaaba argatee jira. Waa'ee kiyya kitaaba fuula jedhamu sanii dubbisa. Hoogganee itti fufu. Asitti si wayya. Baay'ee galatooma. Baay'ee guddaa galatooma. Isin guutuu fuulduras dhaabbadhee, Jawaar fuulduras dhaabbadhee kitaaba isaa dubbisuun kiyyatti hedduun boona, hedduun gammadasi. Yeroo duraaf ija isaa kallattiin arguuni anaaf dhugaa kun guyyaa irraa guyyaa seena qabeettidha. Baay'ee gammadeera. Asumaan kitaaba Jawaar irraa keewwata jalqabaa ta'e dubbisuu barbaada. Fuula 105, kutaa 5, diyaaspooraadha. 5.1 Ameerikaa. Hagayya 2005 Finfinnee ta'ee biyya Ameerikaa kutaa Kaalifoorniyaa kaabaa buufata xiyyaaraa Saan Firaansiskoo qubate. Achirraa taaksii qabadheen Yuunivarsiitiin Istaanfoord dhaqe. Yuunivarsiitichi mooraa hamma magaalaa takkaa guddatu qaba. Lafa heektaara 3,310 irra qubatee jira. Bareedinni isaa seensumarraa eegala. Magaalaa xiqqoo Paalo Aaltoo jedhamtu bira jira. Kutaan Kaalifoorniyaa haala qilleensaa waggaa guutuu jireenya mijataa ta'een yoo beekamtu, keessattuu gamni ani dhaqe kan kaabaa badda daree baay'ee namaaf tolu. Sababni yuunivarsiitiilee gama baha Ameerikaa yookaan East Coast dhiisee Istaanfoord dhaquuf filadheefis tokko haala qilleensaa waan tureef murtii kiyyatti nan gammadee jedha Jawaar. Istaanfoord join gochuu isaatti hin gaabbine jechuudha. Galatooma. Okay, anis keeyyatti itti aanu dubbisa. Yuunivarsiitiin Stanford nama Leland Stanford jedhamu bulchaa kutaa Kaalifoorniyaa fi dureessa beekamaa ture bara 1885 dhaabbate. Bara 1891tti hojii eegale. Yaadannoo ilma isaa tokkicha daa'imummaan jalaa du'eef jecha bu'uureesse. Dhaabbata barnoota dhuunfaa yookaan immoo private institution. Yuunivarsiitiileen Ameerikaa hedduun filatamoo sana keessaa tokko yoo ta'u, bara ani baradhu barattoota 16,000 ol sadarkaa digirii fi gosa barnoota hedduu barsiisaa turee jira. Kanuma keewwatoonni tokkoffaa fi lammaffaa galatooma. Asumatti kitaaba dubbise kana seensarraa kaasee kitaabni baay'ee interesting, waa'ee siyaasaa qofaa miti, waa'ee barnootaa, waa'ee jiruu fi waa'ee bu'aa bahii jireenya ilma namaa waan nama barsiisu. Kitaaba kana fuuluma isaa mata duree isaan jechuu osoo hin ta'in guutuu isaa dubbisnee kan nu galle Jawaar gaafachaa, kan immoo itti namanne immoo gochaa gara fuulduraatti hojii guddaa nu dhaabee then akkasitti yoo dubbisnee jechuu wayyaa. Aadaa kitaaba hora dubbisuu asuma duratti wayyaa isin jedha. Guddaa galatooma garuu kan. Egaa amma waanuma itti walitti qabamnee dubbii keenya waa'ee kitaabaati, gurgurtaa kitaabaati. Kanaaf kallattiidhaan gara gurgurtaa kitaabaatti deemna. Kitaabni Jawaarii mallattaa'e dhibbaan kan gurguramu yoo ta'u, kitaabni kun ammoo akkaataa humna hawaasa keenyaatiin 50n kan gurguramu ta'a. Kanaaf kallattiimaan gara gurgurtaa kitaabaatti adeemnaa jecha. Kanaaf namoonni kitaaba mallattaa'e bitachuu barbaadan maqaa keessan himtanii, ergasii ammoo gurgurtaan kitaaba irratti eegala. Koreen nageenyaa immoo haala kanarratti nu gargaarti jecha. Kanaaf kallattiimaan gara gurgurtaa kitaabaatti adeemna. Namoonni bitachuu barbaadan dhibbaan bitatanii karaa tarree galaatiin hiriira galaatiin firee.